Yesus Kristus Gooftaadha. Nagaan Gooftaa keenya Yesus Kristosii hunduma keessan wajjin haa ta'u. Yesus Kristos kaleessas har'as bara baraan inni Gooftaadha. Hallelujah. Warra seenuu barbaadan seenuu hin dandeessu. Waaqayyo sagalee nuuf qaba. Yesus Kristos Gooftaadha. Hallelujah. Galanni Waaqayyo macaafa ta'u. Yesus Kristos Gooftaadha. Inni hangafa nagaa ta'e. Nagaan isaa kan dhuma hin qabne. Inni irra nu duukaa jira. Inni dinqii godhu Gooftaa Yesus Kristos nu duukaa jira. Hallelujah. Yesus Kristos Gooftaadha. Hallelujah. Yesus Kristos kan akka isaatii waaqarrattis lafarrattis hin jiru. Qoricha caala jechuudha. Abbaa moo'ichaadha. Solomoon irra kan caaludha. Yesus Kristos Gooftaadha. Hallelujah. Arra sagalee waaqayyoo keessaa kan ilaallu nagaan siif haa ta'u abdii. Warri kan seenaa sagalee waaqayyoo kan ilaallu mootota lammaffaa boqonnaa torbaa lakkoofsa tokkooti amma 10tti ilaallachuudha. Samiira nagaan siif haa ta'u salaam laanchiyu. Boqonnaa torbaa lakkoofsa tokko kaasee amma 10tti ilaalla. Yesus Kristos Gooftaadha. Akkasadha sagalee Waaqayyoo. Yemmuus Elsaa dubbii Waaqayyoo dhagaa Waaqayyo borri yoon karra Samaariyaa duratti daakuun ba'eessi akka kiiloo torbaa fi walakkaa meetii tokkotti garbuun akka kiiloo 15 meetii tokkotti hin gurguramu jedhe. Ajajaan dulaa inni mootichaa fi argamu Elsaa nama Waaqayyoo sanaaf deebisee ammatuma Waaqayyoo itti sabantii waa qaban iyyuu wanti kun hin ta'aaree jedhe. Elsaa immoo ija keetii hin argitaa garuu isa keessaa waan tokkollee hin nyaattu jedheen. Yesus Kristos Gooftaadha. Karra mandarichaa dura namoonni dhukkuba lamxii qaban 4tu ture. Isaan walii isaaniitiin maaliif amma dhumnutti as teenyaa nuyi gara mandarichaa dhaqne yoo jenne achi beelli waan jiruuf hin dhumna. Asitti hamnes hin dhumna waan ta'eef yoo nu baraaran hin jiraanna, yoo nu ajjeesanis inuma dhumna. Kottaa gara buufata warra Sooriyaa dhaqna of kennine jedhan. Gara buufata Sooriyaa dhaquudhaaf deemmisa galgalaan ka'an. Yeroo daarii buufata Sooriyaa ga'an garuu namni tokkollee achi hin turre. Loltoonni Sooriyaa sagalee konkolaataa, sagalee fardeenii fi sagalee loltootaa baay'ee akka dhagaan Waaqayyo waan godheef walii isaaniittiin mootiin heettootaaf mootiin Gibxii akka nu rukutanii fi mootiin Israa'el nutti bituu isaa ilaalaa jedheen. Kanaafis dimimmisa galgalaa ka'anii hin sokkan. Dunkaanota isaanii, fardeen isaanii, harroota isaanii buufatanis
akkuma jiranitti dhiisanii lubbuu isaaniitiin jala hin ba'anii. Jareen dhukkuba lamxii qaban sun garuu gara daarii buufatichaa dhufanii dunkaana tokkotti ol galanii nyaatanii dhugan. Kana booddees meetii warqeef uffata fudhatanii dhaqanii hin dhokkafatan. Ammoo deebi'anii dunkaana isa tokko ol galan achi keessaas fudhatanii dhaqanii hin dhokkafatan. Kana booddee walii isaaniitiin guyyaa itti misiraachuu himan waan ta'eef nuyi har'a calluma jechuun keenya waan gaariin hojjenne. Amma lafti baruutti yoo turre adabni nu argata. Kanaaf kottaa uumama gara mana mootummaa dhaqnee hin himne jedhan. Uumama gara mootummaa dhaqnee hin himne jedhan. Achumaanis dhaqanii eegdota karaa mandarichaa waamanii gara buufata loltootaa Sooriyaa dhaqanii ture. Kunoo fardeen harroonni hidhamanii akkasumas dunkaanonni akkuma dhaabaman jiranitti arganii malee namni tokko illee achi hin turre. Sagaleen namaas hin dhagahamu ture jedhanii itti himan. Waaqayyoof galanna ta'u warra hordoftanii waaqayyoof isin eebbisu. Daandii nagaan siif haa ta'u. Evaanjelist Almaas Zaayidu nagaan siif haa ta'u. Salaam Lanchiyuun. ሁለተኛ ነገስት ምዕራፍ 7 ቁጥር 1 እስከ 11 ድረስ ያለው ነው። በእንግሊዘኛ አነባለሁ። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። The book of the second kings chapter 7 verse 1 through 11. I'm going to read. But Elisha said, "Hear the word of the Lord, thus says the Lord. Tomorrow about this time, a measure of fine meal shall be sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel at the gate of Samaria." Then the captain on whose hand the king learned that said to the man of God, "If the Lord himself should make windows in heaven, could this thing be?" But he said, "You shall see it with your own eyes, but you shall not eat of it." Now there were 4 men who were lepers at the entrance to the gate, and they said to one another, "Why do we sit here till we die? If we say, 'Let us enter the city,' the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. So now come and let us go over to the camp of the Syrians. If they spare our lives, we shall live, and if they kill us, we shall be die." So they arose at twilight to go to the camp of the Syrians. But when they came to the edge of the camp of the Syrians, behold, there was no one there, for the Lord had made the army of the Syrians hear the sound of chariots and of horses, the sound of a great army, so that they said to one another, "Behold, the king of Israel had hired against us the kings of the Hittites, the kings of Egypt, to come upon us." So they fled away in the twilight and forsook their tents, their horses and their asses, leaving the camp as it was, and fled for their lives. And when these lepers came to the edge of the camp, they went into a tent, and ate, drank, and they carried off silver and gold clothing, and went and hid them. And they came back and entered another tent, and carried off things from it, and went and hid them. Then they said to one another, "We are not doing right. This day is a day of good news. If we are silent and wait until the morning light, punishment will overtake us now. Therefore, come, let us go and tell the king's household." So they came and called to the gatekeepers of the city and told them, "We come to the camp of the Syrians, and behold,
There was no one to be seen or heard there, nothing but the horses tired, and the asses tied and the tents as they were. Waqayyo galanna ta'u inkaranna ya waqayyo galanni fufnu guddaan sifata'u sagalee kennu turubbaddu sagalee isa arge isaanin fayyisesi rakkina isaanii hundumaarraas isaanin fura jedhame akkuma barreeffame sagalee kee arginu fayyisate isa dubbatuufis warra dhagaaniifis maqaa yesuus kiristoosiin waan dinqisiisaa hojjedhu. Afurri kee iddoo kanatti sagalee kee dubbatu. Afurri kee gooftaa Yesuus Kiristoosiin ibsu. Waan haaraa hojjedhu. Waan dinqisiisaa hojjedhu. Laphee namaa keessa sagalee na seenu. Ulaa Waaqayyoon irratti kan baname ta'u. Namoota hunduma warra dhagaan hundumaa irratti ulaa Waaqayyoo kan baname ta'u. Bantiiwwan Waaqarraa namoota hundumaa irratti akka inni banamuuf si kadhanna. Waan kana gootuuf galanni fulfinni guddaan siif haa ta'u. Ameen. Waaqayyoof galanna ta'u iddoo kana keessatti waa'ee mootii yeroo sana keessa yeroo Elsaan raajii ture. Elsaan nama Waaqayyoo ture. Nama dibata addaa qabu ture Elsaan. Elsaanii bara sana keessa yeroo itti waamameen dura nama wanni ture qotee bulaa ture jechuudha. Qotee bulaa ture cimdii 12 nama qotaa ture jechuudha. Yeroo sana keessatti jechuudha baay'ee nama sooressa ture jechuudha. Miliyoonas biliyoonas ta'uu danda'a jechuudha akkanaan akka bara seenaa keessatti. Nama akkasiitu maal godhe? Hundumaa dhiisee. Sangoota hundumaa caccabsee nyaachisee namoota wanni godhee dhiise profeeshinaalii isaa dhiisee Waaqayyoo duukaa kan bu'eedha. Eliyaasiin hordofee nama deemaa ture. Eliyaasiin gargaaraa ture. Eliyaasiin irraati maal fudhachaa ture yeroo hundumaa muuxannoo fudhachaa ture jechuudha. Muuxannoo fudhachaa ture. Eliyaasiin irraati bishaan buusaafii ture. Eliyaasiin gargaaraa isaa ture jechuudha. Gaafa Eliyaas deemu Eliyaas hin duune egaa nama lamatu hin duune akka caaffatu qulqullaa dubbatutti. Itti hundumiin lubbuudhaan kan ol ba'an nama lama duwwaadha. Tokko Henook, tokko immoo Eliyaas. Akka kanatti Waaqayyo maal godhee waan dinqee hojjete. Eliyaas irra kan bu'ee, Elsaa irra kan bu'ee dibanni dibata lama jechuudha. Ixif qabaat na basu laa warra dhufu. Anointment. Double anointment. Dachaa lamaan irra bu'e jechuudha. Dachaa lamaan. Dibanni Elsaarra jiru dibata dachaa lama jechuudha. Elsaarra Eliyaasirra hin caala jechuudha. Yeroo sana keessatti egaa Elsaan akkuma tajaajila eegaleeni galaana diimaa hire jechuudha. Yordaanosiin hire. Tajaajilli Eliyaas inni dhuma galaana bishaan Yordaanosiin gargar kutuu ture. Garuu Elsaan maaliin eegalee tajaajilli isaa tajaajila isa dhumaa isaan. Tajaajilli inni jalqabaa Elsaa maali? Innis bishaan Yordaanosiin gargar kute innis. Nama dhiba. Isaan ittiin Elsaan isa inni itti Eliyaas ittiin marraqame isaan ittiin eebbifame Elsaa immoo isaan andanyaa kibilii eegale jechuudha. Tokkoffaa hidhee eegale immoo. Kanaaf dibanni Elsaa irra jiru dibata addaata jechuudha. Yaarikoo keessa immoo maaltu ture? Yaarikoo jechuun baqa dipreeshinii jechuudha. Lafi yaarikoo keessa jiru hunduma meeshaa sabaaf sile baay'ee yaarikoo jechuun lafa gadi bu'aata jechuudha. Yaarikoo keessa maaltu ture? Jireenya isaa gaarii ture. Garuu maanni bishaan isaa gadhee ture. Bishaan isaa hingatachiisa ture jechuudha. Hingatachiisa. Bara Eliyaas waan akkasii jijjiiramuu hin dandeenye. Garuu Elsaa bukkee dhufanii namoonni maal jedhanii? Yaa gooftaadhaan. Bishaan kana biyyi kun namatti tolaadhaan. Qilleensa namatti tolaa, haalli isaa namatti tolaa, magaalaan isaa namatti tolaa, uummanni isaa akkaataa namoonni keessa waan hundumaa isaa namatti tola. Garuu bishaan isaa namatti hin tolu jedhanii itti dubbatan. Innan maal godhee? Okkotee fidaa jedhe. Okkotee haaraa fidaa jedhe.
Rondo wakai wana roma wana roteji wan mo farat no jetu wakai mo farat no jetu rondo wakai okote harafi da yeleti achike samal gore ashabobu se mal gore bishanish kesa rake bus mana adda da kesa bus emiti la bishan tu buddu kemit lafa originali sa la burka sa rake bishan trabal la burka sa sa na kesa mal gore okote rake bus man jere waqayyo kazeral bishan kana faysera jeray bishan kun jera kasagale waqayyo dubbatutte amma matti bishan sun afe fayya fe kana bodde du injure kan gidi bwala mot na cingafa yoni me du kana bodde injuru je waqayyo garannato nama kasidachu koti kana namani iman nama soriyachu koti namani iman nama cimature Elsa jechuun baqa waaqay waan dinqii san ittiin hojjeteedha. Niiman naqee Elsa bukkeetti dhaqee fayyachuudha. Bishaan Yordaanis al torba keessa taa'ee ol ka'e jedheen. Haa kanatti sabayse. Al torba dhaqee bishaan keessa seenee hin fayyachuudha. Karaa Elsa waaqay waan dinqii hojjete. Durjoonni dhaqanii Elsa irrattati malaaxaa gaafa ittiin jedhanii. Gaafa isaan raabsanii maqaa waaqayyootti waame dhufanii dibii lama adii wanta akkasii maal jedha dibii lama dhufe ulatti dibochi maxxuunaa sababbaroocha bilaatiin arbaalottuun sababbaroocha bayi jennaan innaan zawwar buloo raggamaachoo itti galagalee gaafa abaaru amaaketa lamatu fixee isaan caccabsachuu. Dinqii guddaan Elsaa duukaa ture waaqayyo. Iddoo kana keessatti mootiin Sooriyaa maal godhee Israa'eliin marse jechuudha. Samaariyaa magaalaa Samaariyaa jedhamtu sana marse dhufe. Magaalaa Samaariyaa sana yeroo marsu maal godhe mootiin kuni mootiin achi keessa hin soraatan baqqa garba'uu hin danda'anii waldaa adda jedhama mootiin Sooriyaa hin marse. Gaafa marseeru beelli guddaanii eessatti ta'e magaalaa Samaariyaa keessatti ta'e. Beela hamaa ta'e jechuudha. Beela takkaa ta'e hin beekin. Beela takkaa dubbatamee hin beekin. Beela addaatu biyya Samaariyaa keessatti ta'e. Yeroo sana keessa beela salphaa immoo miti gaa kun. Kun beela addaati. Attamittiin adda isa godhaa? Yeroo sana keessa namoonni. Yergib kuusa taballaa bazamannoo wantan taane namni nyaachaa ture yeroo sana waan nyaatu dhabe isa yubbitee nyaata jechuudha mataa wanniillee nyaachaa turan akka sagalee mataa harree nyaachaa turan akka seera sagalee waaqayyo dubbatutti harreen akka nyaatamneedha kakuun moofaa keessatti Israa'eliin irratti akka dubbatan warra akkas akkasii waaqayyo nyaatinaa jedhee kanuma garuu namni maal godhu dhabee maal godhee harree nyaachaa ture isa yubbitee nyaachaa ture. Mataa harree nyaachaa turan waan nyaatan dhabanii waan qabmasan hin qaban waan afaan itti buufatan hin qaban isa booddee kana duwwaa naan hafa namoonni olii isaanii nyaachaa turan dubartiin tokko olii galanii maal godhanii al tokko mucattii tokkooti maal godhanii aina affeellatan kana laalaga affeellatanii hin nyaatan maal ittiin jettee arrata hankoo nyaannaa itti olii galanii boorimmoo. Kan keenya annaa jedhanii olii galan isheen tokko abshaala maal goote kan ishee nyaatte maal goote gaafa kan ishee garuu nosite dhatte kan ishee immoo namni gaa akkasuma godhama yeroo beelli akkasii keessa yeroo immoo namoonni hin amanaman jechuudha hunduma ituma beelli cimaan jiru namoonni hin amanaman anyaatamtu jechuudha miti jechuudha maanni. Innaan dhattee mootiitti matte akkas na goote innaan mootiin maa inni jedhe kana booddee baay'ee gadde mootiin kan waaqayyo sin gargaarre ani si gargaaruu hin danda'u jedhe mootiin baay'ee gadde gaa mootiin waan garaagaraa corratanii jiraachuu hin danda'u fakkaata gaa isaan yeroo sana keessa innaan sin booddee waaqayyo maal godhe mooticha chukote Elsaa irratti baay'ee aare. Elsaa irratti baay'ee yeroo aaru boqonnaa torba gaa
boqonnaa torba irratti waa'ee isaa kanaaf dubbanna jechuudha. Elsaan wanta gaarii ta'uuf akka jiru dubbachuu isaadha. Sagalee irratti dubbannoodhaarra. Yommuu sedha Elsaa dubbii waaqayyoo dhagaa waaqayyo bor yoowwan karaa Samaariyaa duratti dukkana daakuun ba'eessi akka kiiloo torbanii walakkaa meetii tokkotti garbuun akka kiiloo 15 meetii tokkotti hin gurguramu jedheen. Baay'een kan nama dhibuudha. Sagalee waaqayyo maal godhee Elsaan itti waan tokko hin jiraatin. Itu waan tokko wanti nyaatamu itti hin jiraatin. Samaariyaan rakkina akkasiiti keessattu jirtu. Rakkina Samaariyaa keessattu itu beeku. Elsaan maal jedhee dubbate? Waaqayyo seenaa Samaariyaan jijjiiraa jedhe. Bor maaltu ta'a jedhee Samaariyaatti quufattaa jedheen. Quufa cimaattaa jedhe. Innaan namichi tokko sagalee waaqa akka dubbatu ajajaan duulaa inni mooticha argamu Elsaa'i. Ajajaan duulaa inni mootichaaf argamu nama gaa mooticha bukkeetti baay'ee beekamaa ta'e. Akkas jedhee dubbate. Ituma waaqayyo ittisa bantii waaqaa baneeyyuu kun hin ta'a jedhe. Ituma ittisa bantii waaqaa baneeyyuu wanti kun hin ta'u jedhee morme. Namni waaqayyoo Elsaa garuu maal jedhee? Kun hin ta'a ati garuu jedhee? Hin nyaattu jedhee. Ati afaan itti hin buufattu jedhee. Innaan maaltu ture? Warra lamxii hin rukutaman. Dhukkuba lamxii warra qaban nama afurtu ture. Men jedha. 4 leprous men. Aratti lamxaam sochi nabbaru jedha. Bara kakuu moofaa keessatti namoonni lamxii qabanii nama keessa adda ba'anii jiru. Outcasted warra ta'an jechuudha. Namoota warra isolated ta'an jechuudha. Isolated. Outcasted. Marginalized. Namarra adda kan ta'an jechuudha. Wayyaan isaanii namatti hin dabalamu. Jireenya isaanii namatti hin dabalamu. Nama hin dubbisanii namni isaanii hin dubbisu jechuudha. Namarra adda kan ta'an jechuudha. Haalli dhukkuba isaanii irra jiru maal isaan godhaa? Akka isaan namoota dabalaa jiru hin argine isaan godha. Yesus Kiristoos gooftaadha. Ituma kanaan jiranii garuu maal godhanii? Jarri kun isin beelaan. Beelleedha maal nama godhaa kan nama dhibu? Beelli maal nama godhaa? Beelli iddoo nama jijjiirsisa. Salphaa isiniin itti fakkaatinaa. Beelli iddoo nama kaasuu danda'a jechuudha. Nuwaamiin maal godhee? Beelli Beetalem keessaa baasee gara Moo'aabiitti ishee geessa jechuudha. Beelli salphaan isiniin itti fakkaatinaa. Beelli cimaan kanaanii namoonni baay'een kanaaniiti namoonni gara Gibsii dhaqan. Beelli salphaa miti jechuudha. Beela akka salphaatti ilaaluu hin qabne jechuudha. Beelli iddoo nama jijjiirsisa. Beelli naannoo nama gadhiisisa jechuudha. Salphaa miti. Jarri sun maal godhanii? Yoo gara magaalaa dhaanne beela jira achitti hin duunaa dhaanne. Asis yoo as teenye seenanii waan tokko jijjiirama finneedhu. Warra Ispaaniyoo maal jedhu? No different jedhu. Achi dhaanne isaas dhaanne seedha. No different jedhu. Maal jedhani garuu maanni maal murteessanii? Yaada tokko murteessan. Yoo nu jiraachisan nu waa jiraachisan jedhan warri Sooriyaa warra diinaa. Yoo nu jiraachisan nu waa jiraachisan. Yoo nu hambisanis yoo nu ajjeesanis yoo nu rukutanis nu ajjeesan jedhaniiti gara isaaniitti bannadhan. Gaafa dimimmisuuf jedhu deeman. Dimimmisa keessa gaafa deemanii gaafa dunkaana tokko keessa seenanii namni hin jiru iddoo san. Naan nyaatan. Anu wal sassaabanii hin nyaatu yeroo yaadayyu. Innan yeroo sana maal ta'e hin nyaatan gaafa isaan nyaatanii warqee ismeetis hin dhoofatan dhaqanii nama dabarannoo sama jedhaniiti gaa. Wanta kun hojjennaa jiru nama dabaraa arguu danda'an yaaduu danda'u isaan. Isa booddee ituma jedhan ammas yeroo dabaraa dhaqa wanta kun jiru. Innan maal jedhanii waan gaarii kana hin dubbannu taanaanii idaa dhaan nuuf. Gatii idaa dhaan. Kanaafi waan dinqisiisaa kana.
saba Israa'el mootii Israa'elitti dubbachuu qabna jedhan. Edaam sooriyoon warri sooriyaan jiran iddoo san warri sooriyaa ammoo waaqayyoo maalitti fakkeesse argamaa isaa argee rukutuus hin danda'aga wanta akkasii. Akka mootiin Israa'elii namoota warra Gibsi warra Itaayitis warra jedhaman Gibsaana Keexaayin warra jedhaman jechuudha. Isaaniin itti bitee nu rukuchiisuuf jedha jedhanii baqachaa jiru isaan. Lubbuudhaan baqachaa jiru isaan. Waan fedhe dunkaana isaanii achitti dhiisanii nafseedhaan baana jedhan. Waaqayyoota isaan irraa iddoo sanaa baase jechuudha. Nafseedhaan baana jedhan. Innaa isa booddee waaqayyo maal godhe? Inna dhiisanii badan jechuudha isaan nafseedhaan. Nafseedhaan baanii karaa ma baasan namni gaaroo lubbuun namatti dhufu maal godhaa? Karaa ma barbaade karaa ma nutaaluu hin dandeenye inni nutaala jechuudha. Inni baqachuu hin dandeenye hin baqata. Meeshaa isaaniitti ulfaatu hunda isaa waan tokko nyaata hunduma isaanii nyaata isaan ga'u waggaa baay'ee isaan ga'u achi kaatanii waanta jedhu isa dhiisanii baanii hin badan amma Yordaanis hin badan amma lafa biyya isaaniitti fiigaa turan. Waatun akka waan saanduqaa ari'utti akka kanatti isaaniitti fakkeesse Waaqayyoo warra sooriyaa rukute jechuudha. Iyyasuus Kiristoos gooftaadha. Isa booddee. Dhaqee mootiin maal jedhe mootiin Samaariyaa maal jedhe tooftaadhaan nu qabachuu fedhe amanuu hin dandeenye inni sammuu deebi'e amanuu hin dandeenye. Jarri kun tooftaadhaan akka beela'u nu beeku waanta ta'eefi yeroo gara nyaataatti dhamminu lubbuudhaan nu qabachuu jedha malee wanti kun hin ta'u jedhee wanni ta'e. Innaan warra sallayi warra ispaayi warra jedhaman argee dhaqee gaafa ilaalanii yeroo asasii godhanii yeroo deemanii yeroo ilaalanii addaan baafata waan tokko akka jarrichin jiru warra sooriyaa warri loltuun sooriyaan jiru loltuun hojjiru iddoo sana garuu iddoo sana gadhiisanii akka isaan baqatanii ba'an gaafa seensii godhanii baay'ee sirriitti ilaala xiinxalanii gaafa ilaalan iddoo sana waan tokko namni hin jiru achi keessa iddoo sana dunkaana maali baqachuu isaanii argan gaafa rippoortii argan namni hundumtuudha yaa'eedha. Mandara warra sooriyaa dhaqee bazabbazeedha. Yaa sooriyaan safarta bazabbaze. Yeroo sana akka sagalee waaqayyoo dubbatutti midhaan irra kase jechuudha. Daakuun baabura maalii jira namni yaaduu danda'a iddoo sana. Atleetiin daakamachuu danda'a. Waaqayyoo garuu sagalee isaa hin hojjetu. Daakuu isaan dhiisanii badanii daakuunis akkuma sagalee waaqayyoo jedhetti hin shammatame jechuudha. Hin bitame hin gurgurame jechuudha. Yeroo sana keessa namni waaqayyoon morme maal jedhe inni maal jedhe namichi ituma waaqayyo itti sabantii waaqaa bane kun hin ta'u jedhee hin morme jechuudha. Inni maal ta'e namoonni baay'ee ituma sichi girisanii maali miyaata ituma sichi girisanii namichi maal godhe dhiitamee du'ee jedha. Waan namoonni baay'atanii fi asii fi achi girisanii fi dhiitamee du'e miti waan sagalee waaqayyoo jedheef jechuudha. Namichi sun maaliif dhiitamee du'e? Waan waaqayyo karaa eelsaa dubbate hojiirra ooshuuf jedheetu waaqayyo. Waaqayyoof galanna ta'u. Eelsaan roottaa miiraajii akkasii dubbate lafa waan tokko hin jirretti lafa onaa keessatti lafa itti yaadatamnetti lafa wanti kun hin ta'a jedhamee yaadatamnetti maal godhe eelsaanii raajii dubbate jechuudha. Raajii dubbatee garuu waan addaa hojjeta jechuudha. Waaqayyoof galanna ta'u. Maal godhe egaa achi keessatti akkuma kana haala akkasii keessa kan jiraattan diinaan warri marfamtan haala gogaa keessa kan jiraattan haala waan tokko hin ta'a jettanii warra hin jiraan arras waaqayyoon godha garuu maanni sagalee waaqayyoo dhagaa jedha eelsaa sagalee waaqayyoo dhagaa haalleluuyaa sagalee waaqayyoo dhageessaniinan waaqayyoo seenaa keessan jijjiira. Sagalee waaqayyoo dhagaa sagalee waaqayyoo dhageenyaani waaqayyoo lafa onaa magariisa godha lafa onaa keessan magariisa godhachuudha waaqayyo ija uumamaa duwwaan ilaale ija waaqayyoo ilaaluu qabna jechuudha yeroo waaqayyoo nutti dubbatu wanta ta'u ilaaluu hin qabnu garuu isa hundumaa danda'u isa hundumaa gararraa jiru waaqayyoo ilaaluu jechuudha yeroo isa hundumaa danda'u.
waaqayyoon ilaallu cubbuun kee maanni wanti nu rakkisuuf suni salphaatti akka salphaatti ilaalla jechuudha. Waaqayyoof galanna ta'u. Yesuus Kiristoos gooftaan waaqayyoo seenaa jijjiire. Bara beelaa bara quufaatti jijjiire jechuudha. Guyyaa tokko gidduutti yeroo baay'eef Samaariyaan beelofteetti. Beela guyyaa baay'ee, beela waggaa baay'ee, beela yeroo baay'ee waaqayyo maal godhaa guyyaa tokkotti jijjiiruu danda'a jechuudha. Waaqayyo seenaa keessan jijjiiruu barbaannaan guyyoota meeqa san fudhatu jechuudha. Guyyoota meeqa waaqayyo san fudhatu. Waaqayyo karaa qabachuudha. Lafa namni karaa hin qabnetti karaa qabachuudha. Lafa karaan hin jirretti waaqayyo innumtu ofiisaaf karaadha. Uumaan miillaan deemnuu fi nutti cufamuu danda'a. Waaqayyootti garuu kan cufamu hin jiru. Kan cufu kan banu waaqayyoodha. Kanaaf waaqayyootti wanti cufamu hin jiru jechuudha. Waaqayyo hin danda'a jechuudha. Kanaaf sagalee waaqayyoo dhagaa. Sagalee waaqayyoo dhagaa jedha Elsaay. Arras sagalee waaqayyoo dhageenyaan waaqayyo jireenya dinqii. Jireenya dinqii guguddaa jireenya keessaan keessatti godha. Bara Elsaa duwwaa miti arras waaqayyo waan haaraa hojjetachuudha. Waan dinqisiisaa hojjetachuudha. Waan itti yaadatamne hojjetachuudha waaqayyo. Waaqayyo itti amanuu qabna jechuudha immoo. Waaqayyo seenaa jijjiira. Hammina naannoo keessanitti ta'u hin ilaalinaa. Tooftaa diinni godhu hin ilaalinaa. Garuu irree waaqayyo ilaalaa. Yaada diinni qopheessu. Manaan maltummaa diinni qopheessu. Korraapshinii diinni qopheessu. Tooftaa diinni qopheessu. Akka rukutamneef. Isan ilaalinaa. Garuu waaqayyoon ilaalaa. Sagalee waaqayyoo dhagaa. Waaqayyoo seenaa keessan jijjiira. Seenaa isa guyyaa irraa waaqayyoo maal godhaa? Abju. Maqaa. Akka abjuutti akkas hin ilaaltan godhachuudha. Waama waggaa baay'ee keessa jiraattan waaqayyoo maal godhaa? Hin jijjiira jechuudha. Waaqayyoo seenaa jijjiiruutti amala isaati. Waaqayyoo seenaa kee hin jijjiira yaa Yaa obboleetti waaqayyo seenaa kee hin jijjiira. Sagalee waaqayyoo dhagaye malee. Waaqayyo gurra dhagahu siif haa kennu malee. Waaqayyo gurra dhagahu siif haa kennu. Waaqayyo gurra dhagahu siif kennee jennaan waaqayyo seenaa kee hin jijjiira. Akkuma Samaaraatti ta'e waaqayyo mana kee irratti hin godha waaqayyo. Halleluyaa. Warra lamxiirraa rukutaman namni furummoo isaan immoo baay'ee nama dhibu isaan immoo. Isaaniinis waaqayyo hin mil'ate. Innaam isaan immoo saba Israa'el dura saba Samaariyaa dura isaantu mil'atame. Warra gatame. Warra jibbame. Warra tuffatame. Warra adda ba'e warra marginaalaayizii ta'e immoo isaan immoo maal ta'anii mil'atamuudhaan warra jalqabaa ta'an. Waaqayyo warra namni adda baasee warra namni isaan gatee waaqayyo hin waaf. Waaqayyo akka namaa miti. Warra namni darbatee isaan gatee gatiin qabanii warra akkasii kun gatiin qaban warra jedhame waaqayyo isaanii fi hin waa jechuudha. Waaqayyo warra akkasiif ho'a agarsiisa. Innaam nama hundumaa caalaa eebba kan argatan isaan. Innaam warri kan bitanii argatan iyyuudha. Isaanitu bitiin argatan namoonni waaqayyoo namni warri adda baatan warri ayizooleetii taatan gammadaa waaqayyo itu isinitti hin dadhabin eebba isiniif kennu jira. Itu nama adda bira eebba hin argatin eebbin hangafaa isin argata jechuudha. Eebba hangafaatu isin argata. Sanammi ayizooleetii isin godhu hin ilaalinaa. Sanammi dhiibbaa isin irratti godhu hin ilaalinaa. Waaqayyo dhiibbaa keessan jijjiira. Waaqayyo seenaa keessan jijjiira. Namni sun dursu hin jiru jechuudha. Gaafa guyyaa mil'atamu waaqayyo gaafa waaqayyo nama mil'atu isuntu jalqaba argata jechuudha. Warri kaan illee bittaaf gurgurtaa keessa argatan isaan garuu itun gurgurin argatan jechuudha. Eebba isaa jalqaba. Namni isaan koompiitii godhu illee hin jiru ture. Maaliif waaqayyotu bane jechuudha. Waaqayyo eebba namaa bannaan akkuma kana godha jechuudha. Mandara diinaa dhaqanii basabbasan jechuudha. Isa simarsee jiru
sagale waaqayyo dhageessa jennaan waaqayyo maal godha diina kee rifachiisa. Diina kee rifachiisee hin balleessa jechuudha waaqayyo. Diina kee ari'ee isan ni qabu maal godha harkaa fudhachuudha waaqayyo. Waaqayyo ciqilee rukutee jennaan bakka haa bakka hin dhumeeffachuu. Ciqilee rukutee harkaa buusa waaqayyo. Itti beeka waaqayyo akkaatti ciqilee rukutu. Waaqa akkati ciqilee rukutu beekachuudha. Isa booddee mandara diinaa hin basabbasan jedha. Warra isoleetidii ta'e, warra gatamanii, warra akka ilaalcha namaatti iddoo hin laatamnee fi waaqayyo iddoo qabaaf isaaniif. Gammadaa. Waaqayyo nama hunduma waaqayyo firdii qajeelaa kenna. Waaqayyo nama mil'atu warra gadii jiranitti. Warra gadi jiraniif isaan jalqaba mil'ata jechuudha waaqayyo. Waaqayyo warra akkasii baay'ee ho'a jechuudha. Nuufis namoota warra akkasiif ho'u qabna jechuudha. Waaqayyo of galanna ta'u. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Amen. Obboleettiin keenya itti fufte. Waaqayyo of galanni guddaa ta'u. Waaqayyo sagalee isaa nu erge. Maqaan isaa eebbifamu. Amen. Namichi mucaan isaa dhukkubsatu akkas jedhee sagalee kee erge. Mucaan koo fayyaa. Ati hin naqinne sagalee makee ergeedhe. Sagalee masaa waaqayyoo gara jireenya namaatti gara jireenya ijoollee isaatti erguu fayyinatu ta'a jechuudha. Amen. Guyyaa har'aa fayyinni sagalee waaqayyoodhaani gara keenyatti gara dhalootaatti gadi dhufeera jechuudha. Galanni waaqayyoo ifatu. Amen. Jireenyi Elsaayii gara teelaa jalqabatti yoo deebine ilaalle jireenya Elsaayii jireenya maal fakkaatudha yoo jennee seenaan Elsaayii nama akkamii akka ture. Namni tokko yeroo tokko jechuudha namoota gooftaa duukaa deeman yookiin nama gooftaa hojjetaniin akka hoomaa gatii dhabee waan godhu wallaalee dubbiin harkaa badee karaan harkaa badee wajjin harkaa badee mataan miilli jireenyaa harkaa badee gooftaa tajaajilutti fakkaata. Akkas miti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ofiisaa waan nuuf kenneefi. Isa tajaajiluu nutti salphata nuuf xiqqata jechuudha. Maal jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jalqabni namni gooftaa keenya tajaajilli jalqabaa gooftaa Yesuus Kiristoos maal jedhee akka siif hojjennu maal goonu jedhanii gaafatan jennaan isa ilma isaa isa waaqayyo ergetti isatti amanaa jedhe isatti amanuu keessaniiti hojii waaqayyo hojjechuu keessan agarsiisatti jedhee dubbate jechuudha. Hojiin kiristaanota tokko kiristoosiin warra hordofan hundumtisuu hojii qabu maa inni kiristoositti amanuun hojiidha. Galanni waaqayyo fa ta'u isaa achi immoo wanta inni godhe immoo wanta inni nuuf raawwate wanta nutti agarsiise araara nutti agarsiise immoo nama biraatti himuun nu barbaachisa jechuudha nurraa eegamaa jechuudha. Akka sagalee waaqayyootti jechuudha. Elsaayiidha yoo ilaalle gara jireenya isaatii yoo deemne ilaalle nama maal fakkaatudha yoo jenne karaa jireenya isaa inni ilaalle jennaan seenaansaa attamittiin akka inni waaqayyoon gara waaqayyootti dhufe attamittiin akka inni gara waamicha isaatiitti dhufe yeroo ilaallu. Iliyaas karaa sanarra yeroo dabarfatu mootota boqonnaa sajalqabaa irratti deemnee yeroo isaa laallu jechuudha. 19:19 irratti deemnee yeroo laallu Elsaayii waamichanni isaaf godhame dubbata. Achirratti maal akka godhe qonnaa qotaa ture 12ffaadhaan qotaa ture warri kaanii warri 11 akka jiran jiraate inni immoo 12ffaan qotaa ture jechuudha. Sooressa jechuudha. Badhaadhaadhaa jechuudha. Abbaa qabeenyaati jechuudha. Garuu wanti guddaa nama dinqisiisu tokko Iliyaas karaa isaa dabarfatee maal godhee wayyaa isaa isarra jiru fuudheetti irra buuse jechuudha. Waa tokko ittiin dubbanne jechuudha. Harka irra hin keenye jechuudha. Gooftaas si barbaadan jenna jechuudha. Wayii keef waan tokko hin argallee hin jenna jechuudha. Wayyaan isarra bu'e kun maal isa godhee gara Elsaayiitti akka inni fiigu gara Iliyaasitti akka inni fiigu godhe jechuudha. Duukaa fiige jechuudha. Waamichi Iliyaasii Elsaayii kuni waamicha fiisisaa ture jechuudha. Akkas jechuudha waamichi. Galanni waaqayyoo fatama. Hin fiige jechuudha. Amma namoonni bara siyaanaa keessatti waamicha qabna ajiranu malee waamicha qabu ajiranu malee mirkaneessa hedduudhaaniti waaqayyoon tajaajiluudhaaf ba'u. Waan baay'eetu namoota rakkisa jechuudha. Sagalee waaqayyoo duwwaan dhagahuun bara siyaanaadhaa waan baay'ee dhagaa wanta ta'eef haala dhagaa wanta ta'eef hin shakka wanta ta'eef obboleessa isaa sagaleen gaddaa sagaleessa dheengada fiigee fiigicha isaa keessatti immoo haalli isa rakkinaan gufatee deebi'ee ilaaleeti isarraa waa barata. Garuu yeroo hundumaa sagalee waaqayyoo akka nutti dubbatutti waan lama barreeffameera. Warri
Waqayyoon fiigicha isaanii galmaan gaan irra waan barannu qabna. Kan galmaan hin geenye irras waan barannu qabna. Horre takka deeme deeme as fa'i irra waan barannu. Deeme as biyya lafaa jaallatee deebi'eedha. Paawuloos faatti fufani deeman. Peetroos faatti fufan. Fannifamani tiqalaman. Deeme as garuu biyya lafaatti deebi'e jechuudha. Magaalaa tokko itti tollaan achuu adda ba'eeti magaalattii ho'ifatee keessa jiraate jechuudha. Namni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa nan deema yoo jedhe. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waan tokko dubbate yeroo tokko. Eenyumtillee waldaa harka isaatiin qabatee of duuba inni ilaalaa jedhee dubbate jechuudha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa yeroo adeemnu karaa dheeraa adeemna. Karaa nuyi irra deemnus amansiisaadha. Kanaafi waamicha isaatti jechuudha Elsaay ituun shakkinii wayyaan isarra buufamee laphee isaa rukute. Kanaafuu maal gochootu irra jira jedhee duukaa fiigee abbaa koo fa'aadha koo gadhee nagaatti dhaamee tan dhufa naa hayyameedha. Waan tokko hin jenne waan hin godhe dhagittiin jedhe ammas. Dubbiin isaan gidduutti dheerate wal kana gochuun sirra jiraata yoo kana gochuu dhaabaatte waaqayyoon si dhaa akkas taata qabeenyaa amma qabdu kana ilaallatta waan akkanaa hin dubbatamne jechuudha jechuudha naa sababne jechuudha maal an godhe deebi ittiin jedhe innoo achi deebi'ee dhaqee qotiyoo sanas hin qalee isattiin waanjoos isattiin qotaa jiru sana hundas falaxeeti qalee affeeleeti nyaachisee deeme jechuudha nyaachisa guddaa godhe deeme jechuudha dhangaa namootaaf nyaachisa kennee deeme jechuudha. Afuura isaa dhoofatee namatti ni minaa bitaa mirga ittiin dubbatanaa adeem deemnee ibsaa nyaachisee kan duukaa deemu amanamaadha waaqayyootu na waame jedhee qajeela jechuudha akkas waamicha jechuudha waamicha ofii akka ittiin galmaan ga'uudha jechuudha erga waamamne immoo biyyi lafaa sun argeera yeroo waamamne jechuudha amma biyyi lafaa illee nu arga jechuudha akka waamamne biyyi lafaa beeka jechuudha biyya lafaa keessaati akka nuyi fira biyya lafaa hin taane yookiin immoo warra biyya lafaaf hin hojjenne warra kan saatii akka hin taane biyyi lafaa addaan baasee walii baasee beeka jechuudha si'a tokko tokkotu. Nunutu waamicha keenya addaan baasee olii baasee hin beeku malee waaqayyo waamicha keenya akkatti waamamne maaliif akka waamamne gooftaa olii baasee addaan baasee nuna hubachiisu malee maaliif hubannoo nu barbaachisa waanta ta'eef jechaa. Elsaay raajii Eliyaas natti dubbateera kan biraan natti dubbatu jedhee asiif achi hin jenne jechuudha hin qajeele jechuudha wanta of duba sanaan si hunda maal godheera qaleera jechuudha. Wanti qalamoon irra jiraatu waan baay'eetu jira jechuudha bara kana keessallee. Qalamoo matu irra jiraata jechuudha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos walicha isaa waggaa 1,200 dura nuuf qalamee fi wanti qallee isa duugaa deemnu yoo jiraate maanni yaada mataa keenya isa gadi hin qabne. Sayyaada waaqayyoo keessaan baasu hunda isaa itti dhiibne waaqayyoo duugaa qajeeluun nu barbaachisa jechuudha. Erga fiigicha jalqabne immoo warra fiigicha jalqaban yeroo baay'ee isa duuba isaa jiruutiin na duubaa dhufee na fuuldura dabarfata isa jedhu tokko yoo yaadaan qabaatan illee dhaabatanii isan ilaalan. Maaliif amma dhaabbatanitti namichi inni duubaan jiru sun dhufee darba waanta ta'eef fiigicha isaanii ittuma fufu jechuudha. Fiigichi kiristaanii fiigicha irra jira jechuudha yeroo hundumaa. Of duuba laaluun bitaa mirga laaluun yoo jiraate rakkootu jira jechuudha. Wanti bitaa mirga irra jiru harka nuuf rukutan amma fakkeenyaaf obboleessi keenya Ayilee nuun hin fiigu namoonni harka isaanii rukutanii Ayilee amma nuun illee yeroo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa deemnu tokko harka nuuf biyya lafaan rukutu. Takka deemtee malee bitaa madaa miti. Waamaa siif hin ta'u jedheeti nutti dubbachuu danda'a tarii lakkii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedhe amma dhuma biyya lafaatti isin wajjin hin taa'a. Ameen. Isa akkasii kanarra kan hin ilaalee deemaa jirru jechuudha. Ameen. Fakkeenya gaarii sanuuf ta'edha jechuudha. Ameen. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qabeenyaa isaa keessaatti walakkaa isaa dhiisee miti kan inni duukaa lubbuu isaa kenneeti. Abbaa isaaf lubbuu isaa kennee lubbuu isaa kennee namoota jaallate jechuudha. Ameen. Kanaaf Elsaay dibata akkasiidhaa callisee ma fidatee eegame jechuudha. Elsaay. Dibata akkasiidhaa callisee akkasumattiin biyya sana keessatti argisiisa akkasiidhaa wanna godhame wanta waaqayyo karaa isaa hojjete callisee salphaadhaan kan dhufe jechuudha. Namni waaqayyo duukaa adeemu gatiin isaa guddaadha. Kanaaf Elsaay barasaa keessatti jechuudha namni waamichi isaa jalqabaa kana waan fakkaatuu fi erga Eliyaas isatti addaan ba'ellee wayyaa isarraa ba'ellee fudhate isaan deebi'ee dhufe bishaanichallee hedda hiree booda hojii isaa itti fufe jechuudha. Nama waaqayyo gaa. Mootota lammaffaa irratti dhumne boqonnaa lamarratti yeroo laallu gaafa deebi'ee dhufu immoo 19 maaltu gooftaa keenyaa jedhan magaalaan kun gaariidha jedhan teessumni lafichaa gaariidha jedhan qilleensi isaa gaariidha jedhan wantoota koon hin jiran garuu maaltu jiran bishaanichi hin gatachiisa jedhan. Bishaanichi maal gatachiisa mucaa dhalachuuf jettu garaa dubartootaa keessaa gatachiisa jechuudha namoota ajjeesa jechuudha wanta ajjeesutu bishaanicha keessa ture jechuudha namni bishaan naguma jedhe gabiidhaadhe bishaan ittiin dhugaa ittiin biccata. Garuu achi keessa wanti ajjeesu tureera. Lubbuu kan ajjeesutu ture jechuudha. Waaqayyo garuu gooftaan maal godhe Elsaayidhaan itti deebi'e jechuudha gabshaa'ichaatti.
Bishaan icha fayyisuudhaaf harki waaqayyoo waaqarraa karaa ibsaati jechuudha. Galanni waaqayyoo fa'a. Waaqayyoo inni elsaa irraan harki inni elsaa irraa mul'ate caaffata qullaan akka nutti dubbatetti jechuudha. Akka caaffanni qullaan asirratti nutti dubbatutti maaliidha? Bishaan icha fayyisee hambise. Sagaleen waaqayyoo maal godhe elsaa irraan dubbate bishaan icha fayyise jechuudha. Sagaleen waaqayyoo kan dubbatu maal jira? Bishaan icha ammarraatti bishaan nagaati ta'ee hafeera. Itti deebii irra deebii hin barbaachifne jechuudha. Fayyee hafee jechuudha. Eddaan takka fayyee jechuudha. Goftaan keenya Yesuus Kiristoos jireenya keenya erdaan takka fayyisee nu hambisee jechuudha. Galanni waaqayyoo fa'a ta'u. Shakkaa of duuba ilaalaa deemuun barbaachisaa miti. Gaafa tokko isaa ol deemiti dhaqiiti qalii fixii gootu jennaani sangoota gurguddaa fideerfe. Mooticha isaa achi biyya sanaas fideerfe. Maal jennaan qalee fixee hundumaa irraa dhinnu fedhe. Maa inni si duuba ammoo marratu ittiin jedhanii Saamu'eel. Yeroo hedduu sagaleen nama jeequ sagalee waaqayyoo keessaa kan nama baasu wanta nama duubaa marratu jira jechuudha. Bara siyaaraa keessallee kiristaanotaa wanta nu duubaa marratu hundumaa of duubaa gaggeessinee waaqayyoo duukaa deemu nu barbaachisa jechuudha. Maa inni si duubaa marratu kan ammoo aarsaa waaqayyoo fan dhiyeessuudhaaf fideer fide. Namoonni waan barbaadanii waan jaallatan yeroo barbaadan itti raawwachuu yeroo barbaadan maal godhu waan fedha isaanii waan jaallatan isaanii yeroo raawwachuu barbaadan yaada waaqayyoo dhiisanii. Yaada mataa isaanii keessa gaafa galan waaqayyoon masa kana hin ciiggaa jechuudha. Har'as fira tokko kiristaanonni hundumtuu waaqayyoon barbaadeera. Karaa isaa keessa hojii isaa akka hojjenne maasii isaa keessa akka isaa guggubnuuf dhaloota hundumaa keessa nu nama jaboota taane miti. Nu filateera waaqayyo erga tokko jechuudha. Ilma isaa nuuf kenne jechuudha. Kanaaf hojii waaqayyoo akka elsaa'e garaa keenya kutanne jechuudha. Qabeenyaan nu qabe moo beekumsa nu qabe moo haalan nu qabe moo yookiin qomoon nu qabe moo maatiitu nu qabe moo haalli kam inni nu qabe. Hunduma isaa ulfina waaqayyoof jennee dhiifna jaalala waaqayyoo isa nu jaallate kiristoos duukaa deemuun nu barbaachisa jechuudha. Harka keenyaaf laphee keenya waaqayyootti laachuutu nu barbaachisa jechuudha. Yoo kana ta'uudhaa baate wanta baay'eetu waamee teelaa nu ilaalchisuu barbaada jechuudha. Ati mana allooti maal gooti abiddaan kan gubatee dhumu magaalaa abiddaan dhumuuti duubatti ilaaltee utubaa soogiddaa taatee hafte jedha sagalee waaqayyoo. Ammarraatti illee biyya sana keessatti siidaan ishee dhaabbatee hafe jechuudha. Siidaan ishee siidaa maali? Siidaan wanta barbaachisu wanta waaqayyoo hin ilaalin gara waaqayyootti deebitee hin ilaalin ilaalteeti. Har'allee waaqayyoo hojjennee siidaa bareedaa ta'e siidaa amantii nama akka Abiraam fa'aa immoo amantii nama amantii turan isaanii immoo siidaa amantii nuuf ka'anii deeman jechuudha. Kanaafi warra akka Abiraam fa'aa irraa amantiidhaan gara kutannee waaqayyo duukaa deemuudhaan namoota baay'ee ta'uun hin danda'ama. Galanni waaqayyoo fa'aa ta'u. Waldaan kiristaanaadhaa kiristaanonni gadi isaan baay'atan maayini warri waaqayyo duukaa deeman ilaalanii warra si'acha deeman kun waa arganii deemaa jiru warri dhaggeeffatanii deemaa jiru waan dhagaa waan gaarii taanaan deemaa jiru jedhanii biyyi lafaarraa ganaa gurra nutti qabee dhaggeeffatee kiristoosiin hordofuu danda'a wanta ta'e warra kiristoosiin hordofsiisuu danda'an wanta taanee fi garaa kutachuu abdii kutachuu hin qabnu deemuu qabna jechuudha gara fuulduraatti galanni waaqayyootti fa'aa ta'u. Namni gara fuula duraatti adeemu yeroo hundumaa dugda isaa duuban ilaalu. Haadhi tokko maal jedhanii gaafan karaa dheeraa ilaalu nama sa'aatii na gaafatu hin barbaadu jedhan. Maaliif jedhee gaafadde? Maaliif hammamtuu hafeeree jedhee na dadhabsiisa? Kanaaf sa'aatii sin ilaalu amma lafan ga'u sana ga'utti numan deema jedhanii. Haadhi sun jechaadha. Taa'ee yemmuu ilaalu dhugumaadha jechuudha. Hojii hammamtuu na hafe. Hojii hojjechuu fedhe hammamtuu hafe. Jennee qooda tilmaamnu hojii sana ammoo hojjennee xumurrutti gaafa hojjennu hin dadhabnu. Gaafa isa hojjennu lakkaa hojjennu garuu hin dadhabna. Haala jireenya amantii keessatti kaleessa akkas keessan darbee dheengadda akkasan ta'e gaafa jennee yaaduu jalqabnu gaafa gungumuu jalqabnu namni nu bu'uu jalqabu yookiin kan bututuu jalqabnu. Warri waaqayyoon eeggatan jira sagalee waaqayyoo humni isaanii hin aareffamedha. Akka ijoo biraatti hin kaatudha kochoon isaaniif kennamedha. Hin fiigoodhaan hin dadhaban jedha. Hin deemoodhaan hin mudukan jedha. Galanni waaqayyoo ifa ta'u. Kanaafi fiigicha keenya gara fuulduraatti. Deemsa keenya gara fuulduraatti tattaaffii keenya gara fuulduraatti hiixannoo keenya akkas jedhe Phaawulos immoo gara fuulduraatti hiixachuudha malee gara dugda duubaatti harka hiixatu hin qabu ture jechuudha Phaawulos. Kanaaf harka amantii keenyaa iji amantii keenyaadha kan kiristaanotaadha gara fuulduraatti jechuudha kan inni hojjetu. Barbaachisaa taanaani harki amantiidhaa gara fuulduraatti malee hiixachuu hin danda'u miilli amantiis gara fuulduraatti malee deemuu hin danda'u. Damsirii isaa hin hojjetu jechuudha. Gara teelaatti jennaan bitaa mirga jennaan hin danda'amu jechuudha. Pheexroosis gaaficha bitaa mirga ilaaleeti galaanni bishaanichi liqimsuu jalqabe jechuudha. Harka koo dhaqabee
Goftaan keenya Yesuus Kiristoosii harka isaa qabe. Maaliin mamte ittiin jedhe? Kanaafi karaan amantiidha mamii malee shakkii malee karaa irra deemamuudha Kiristoosii Yesuus amansiisaadha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Elsaay namni Waaqayyoodha. Bishaan ajjeesu bishaan waan ajjeesu of keessaa qabu bishaan summa'aa keessaa qoricha fuudhee qoricha akkamiiti qoricha inni keessa buuse Waaqayyo biraa sagalee fudhate. Waaqayyo gooftaan machaa akkas jedha jedhe. Waaqayyo gooftaan machaa kan inni jedhu nama fayyisa jara keenya. Waaqayyo gooftaan machaa kan inni jedhu nama qajeesha jara keenya. Jallaa baay'ee qajeesha. Saatu salubbuu ajjeesu hedduu fayyiseera. Galanni Waaqayyo haa ta'u. Obboleessi tokko yeroo tokko akkas jedhe. Duradhe Finfinnee keessatti jechuudha. Akka jirutti gama darbatti wayyaa hin bifnoole. Wayyaa miicamee afuudhee akka jirutti gimbi irraan galee guurradhe. Nama sana Waaqayyo maal godhe jijjiiree kan wangeela lallabu godhe jechuudha. Wangeela fuudhatee akka inni nama biraadhaan ga'usa godhe jechuudha. Waaqayyo hattuu jijjiiruun amala isaati jechuudha. Inni guddaan maalidha? Namni ilaalcha namaa yoo gaddarame salphaadha. Ilaalcha namaa gaddaramnaan salphaadha waan hundumtuu. Waaqayyo immoo isa jalqabamaa inni ilaalcha namaati kan inni gaddaru. Namni ilaalchi isaa fayyee jennaan fayyeera. Kalanni Waaqayyootiif haa ta'u. Gaafa hundumaa waan inni ilaalchi namootaa sirrii hin taanaani ilaalchi isaa badeera taanaan namni garatti deebisan hin jiru. Nama fakkeenyaa fi nama iji isaallee hin argine namni akkas qabee geggeessu karaatti deebisuu danda'a. Namni ilaalchi isaa badee garuu gubbaarraas gajjallaadhaas jaamaadha wanta ta'eef namni deebisuu danda'a malee nama ilaalchi isaa badee ammalakaakati isa jedhamu jechuudha Amaariffaadhaan. Ammalakaakati. Ilaalchi keenya ilaalcha amantii keenya ilaalchi keenya ilaalchi deemsa keenya wanti Waaqayyo wajjin hin qabnu hundasaa Kiristoos Yesuusii ilaalle jennaan hin gufannu. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Kanaaf Elsaay eeyyatu fakkeenya isaaf ta'e barataa keessatti Iliyaas nama Waaqayyo. Iliyaas baay'ee sarara hojjeteera jechuudha. Harragaa inni eebba keetti marsee inni eebba keerra taa'ee siin immoo si rakkisaa jiru maa inni laa Waaqayyo irraa ari'a. Waaqayyoof galanni guddaa ta'u. Waaqayyo halangeessaa irra marsee irraa ari'a eebba keerra. Eebba saba sanaarra kan taa'aa turan beelaan sabni sun qabamanii kan turan Waaqayyootu irraa ari'a jechuudha. Kanaafarras obboleessa obboleetti koo isa fayyaa keerra taa'ee jiru, isa nagaa keerra taa'ee jiru, isa eebba keerra taa'ee jiru, isa biyya keerra taa'ee jiru, bineensa amaa Waaqayyo hin ari'a. Sagalee maalitti dhageessisa? Konkolaataa mataa isaatiitti dhageessisa. Abboota fardeenii qaba Waaqayyo tamittiin akka konkolaachisuu danda'a, tamittiin akka ari'uu danda'u inni beeka Waaqayyo jechuudha. Ayyee maal fakkaata? Wanti Waaqayyo itti rukutu lallisaa meeshaan Waaqayyo itti rukutu bubbeen illee kan isaati. Qilleensi illee kan isaati. Galanni Waaqayyo itti fatamu. Waaqayyo kan itti rukutu beeka jechuudha. Waaqayyo tamittiin akka naasisu beeka jechuudha. Kanaaf Waaqayyo diina keessaa eebba keetti maratee taa'u isa eebba keetti marsee taa'u waan itti rifaachisu ni qaba Waaqayyo jechuudha. Kanaaf amanamummaadhaan dhaabbannee sagalee Waaqayyo eeggachuun nu barbaachisa jechuudha. Namichi maaliif dhiitamee du'e? Sababa sagalee Waaqayyo amanuu dadhabee dhiitamee du'e jechuudha. Namoonni warra eebbatti fiiganii maal godhanii warri eebba argatanii sagalee isa dubbatame sana raajii isa dubbatame raawwatame sana hammarrachuuf fiiganii namicha irra ejjatan jechuudha. Irra ejjannaa kottaa namicha kana dhiinna jedhanii miti jechuudha. Eebba isaanii filachuudhaafi kakkuu raawwatame kanarra ga'uudhaafi afaan keetiin hin qabmaftu wanta jedhame namichi dhiitamee du'e jechuudha. Namni sagalee Waaqayyoo namanne namni sagalee Waaqayyoo ittiin jiraanne namni Waaqayyoon hin sodaanne bara keessalee waan ittiin dhiitamu ni dhiitama jechuudha. Dhiitamuurraa Waaqayyo nu haa eegu jechuudha. Jaalala Waaqayyo akeeka Waaqayyo eegganne akka jiraannu Waaqayyo nu naa gargaaru. Firra tokko kiristaanota Waaqayyo sinaa eebbisu. Waaqayyo guddaa akka Elsaa nus Kiristoos duukaa deemuudhaaf warra garaa kutanne akka taanutti Waaqayyo nu naa gargaaru. Wanta hambisnee deemu nurra jiraatu hambisnee akka deemnu Waaqayyo nu naa gargaaru. Waan baay'eetu harka nama qaba. Waan baay'eetu akka namni hin deemne nama godha. Isaan kana hundumaa dhiibne sagalee isaanii dhiibne jecha isaanii dhiibne ilaalcha isaanii hunda isaa lafatti dhiibne deemu qabna jechuudha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa jireenyi bara baraadhaa achi jira. Gooftaaf galanni guddaan ta'u. Waaqayyo sinaa eebbisu. Sagaleen akkasittiin gara keenya dhufe immoo kan keenya itti akka jiraannu Waaqayyo nu naa gargaaru. Ameen. Waaqayyo eebbisu. Ameen. Waaqayyo obboleetti keenya eebbisu. Waaqayyo galanna ta'u. Waaqayyo dinqii hojjetaa. Bara Elsaa dubaa miti Waaqayyo kan inni hojjete. Bara Iliyaas dubaa miti. Bara argamoota dubaa miti. Har'ammoo kunis argamoota tokko keessaa nama tokko jechuudha. Kan kanatti amanuu qabnu Waaqayyo. Arras Waaqayyo dinqii hojjeta. Sakaleessaa seenaa sakaleessaa dubbanna tun ta'een arras Waaqayyo seenaa jijjiiruu danda'a. Sakaleessaa dubaa tun ta'een arras Waaqayyo waaqaarraati Waaqayyo. Yeroo hundumaa Waaqayyo waaqa waan haaraa hojjetu. Kanaafi
sagale isaa waaqayyoon nuuf eebbisu. Amma sagalee biraan wal arginutti nagaan ta'a. Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tokkummaan afur qulqulluu geggeessaan afur qulqulluu amma jalqabee amma bara baraatti isin wajjin ta'u. Bara baraan eebbifama. Mandara diinota keessanii dhaadhaa. Waaqayyo isin wajjin ta'u. Inni eebbi Samaariyaa irratti ta'e mana keessan irratti ta'u. Jireenya keessan irratti ta'u. Tajaajila keessan irratti ta'u. Amma fayyaa keessan irratti ta'u. Ameen. Ameen.